Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yaa Rabbi, jannata kee yaa Rabbi nuu kenni, jannata ufiitiin Rabbi nu haa gammachiisu. Namni jannata barbaaddu, ka kallacha kee bareedaa kanaan Rabbiif sujuuda gootu, du'aa'ii tanan dagatin. Nama du'aa'ii tana qara'eetiniin jedhe balbala jannataa saddeettantu isaanii banama jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Du'aa'iin tana yeroon ati jettu yeroo wadda'attee irraa baate. Maa minkum min ahadin يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه akkana jedhan. Namni Rabbitti amane isinirra wudu'a haala bareedaan bareechifatee, eegasi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu, du'aa'ii tana nama qara'eetiniin jedhe, balbala jannataa saddeettantu isaa banama, ta barbaadeen seena jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cufti keenna jannata barbaanna, hawwiin keenna guddaan jannata waan taateef, wayta wadda'attee irraa baate haasoyni biraa sin fudhatiniiti du'aa'ii tana qara'iiti, balbala jannataa saddeettantu sii banama. Baarakallahu fiikum, hin dagatina. Akka isin jannata jaalattanillee ni beeyna, akka fedhiin keenya jannata tahellee ni beeyna. Du'aa'ii tana qaraanee jannata seenuun yaada keenna mara waan taateef, du'aa'ii tana qara'uun amaanaa isinitti haa ta'u isiniin jedha. Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.